Hashama harka fuunee hordoftoonni chaanala keenyaa kan pirogiraamiingiidha. Pirogiraamiingii har'a keessatti storing information daatabeezii irratti akkamiin kuusnaa jedha. Humans are forget namni ni irraanfata. Kanaaf computer launch computerri garuu hin irraanfatu. Let us put that the memory is to be good used by learning how to store information in the computers. Fakkeenyaaf memorii fuunee fi akkaataa ittiin fayyadamu keessa yoo keenya kana information computer keessatti inni kuusaa jechuudha. Remember what you had yesterday for breakfast. Fakkeenyaaf dheengadda maal akka nyaatte ni yaadataa? No, lucky. Don't worry. Yaaddeen kanaaf computer never forget anything if they told you to remember. Kanaaf computerri waan itti himame hin irraanfatu. If they told you to remembers, yoon fi yaadadhu jettee itti himte. We are about to learn how to use a super power of the infinite memory. Kanaaf wanti amma waa'ee nama barachuuf yaanu akkamiin memorii dhuma hin qabne ittiin fayyadamnadha. Kanaaf let us trying to telling the computer to remembering our names. Computeratti yeroo inni fi himnu computerri maqaa keenya ni yaadataa jechuu yeroo itti himnu. Kanaaf let us try telling a computer to remember our name. Fakkeenyaaf computerri kana akka maqaa keenya yaadatu haa goonu. Display this a name. Outputiin keenya maal ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf asitti fandishee jiruun barreessee outputiin keenya akka fandisheetii bahu godha jechuudha. You did it. Great. Solid progress. Keep it. Kanaaf fuulduratti itti fufii gama duubaatti hin deebiin. Let us try to telling the computer to remember our names. Hi computer, remember John as my names. Display my name. Fakkeenyaaf computer akkamii maqaa koo Jooniidha. Maqaa koo mul'isii yoo ittiinis akkasuma godhaa jechuudha. John godhee mul'isa. The computer will remember this name until we tell it to store a different names. Computerri waan kana ni yaadata. Osoo hin beekne waan kana. Store maqaalee garaagaraa keessaa fuudhee. These instructions are oversimplified, but we will get actual computer language soon. To remember a thing, computer use a memory box called variable. Kanaaf computerri wantoota kana yaadachuudhaaf boksiiwwan yaadannoo fayyadama. Innis variable waan jedhamu jechuudha. Like a box, a variable have a label and they store content in them. Kanaaf akkuma boksiitti akkuma sanduuqaatti variableinis sadarkaawwan qaba kan information keessatti kuusu. If you wanted to store an animal in variables, kanaaf yoonii fi information ichi keessatti kuusuu barbaadde boxan keessa kuusuu barbaadde. Hey computers, remember cells as my page. Display my page. Oh, in a computer's language, label have to be single letters or single word with disqualifying my page as value labels. Can you find the value labels? 00. Can variable change values? Let's find it. Waan kana giseen display godhee run godhu maqaa kana naa baasee jechuudha. Kanaaf yeroo hunda information garaagaraa kuusuu barbaadu.
Kanaaf information nuti fayyadamnu as keessatti jechaa fi lakkoofsota yeroo fayyadamnu kanaaf variabiliin kan exchange value variabiliin achi keessa jiran gatiiwwan waan sanii jijjiiruu danda'an. Fakkeenyaaf computers remember a John as my name, remember Rocky as my name, display my name. Variabiliin asirratti jiru Johnii kana gara Rookii waan jijjiirreef outputii maal nu godha Rookii godhee baasa jechuudha. Kanaaf variabiliin yeroo hundaa'u value gatii waan sanii jijjiiran pirogiraamingii keessatti. Kanaaf yeroo hunda variabilii fayyadamneeti waan elementoota keessa galchinu san keessa galchinee tiraakii keenya akka deemu goonaa jechuudha. Numbers plus a computer is a great combo to carry out arithmetic tasks. Kanaaf lakkoofsaa fi kompiitarii waliin gaafa ta'an herreega gurguddaa hojjechuu danda'anii jechuudha. A computer remember 10 as my numbers, add 50 to my numbers, subtracting from my numbers, multiply by number by 3, divide by number by 5, display result. Fakkeenyaaf kompiitaraan 16 50 de 10 irraa hir'isi 3 baay'isi 5 fi gaafete display the result. Resultiin 30 ta'a jechuudha. Kanaaf if we are mathematician we will be hard to yoo nama herreegaa ta'aniif fakkeenyaaf waan kana speedii fi sirriitti hojjechuun nutti ulfaata. Garuu kompiitaraaf hin ulfaatu. As we saw akka ilaallee turretti the variable are like box which storing value. Kanaaf variabiloonni boksiiwwan daatawwan garaagaraa gatiiwwan garaagaraa kuusan. Kanaaf multiple value gatiiwwan adda addaa qaban jechuudha isaan kun. A computer create a list, add dog to the list, add pig to the list, display it. Yookiin dog and pig nu baay'ee jechuudha. List are suitable to store multiple. Kanaaf listii gaafa barbaadnu immoo store nu godhin vaaliiwwan adda addaa icha keessatti jechuudha. What are the variables waan baranne keessaa kanaaf barnoota keenya kanarraa asitti dhaabna. Sagantaa itti aanu keessatti pirogiraamingii itti fufna. Kanaaf maatii like share gochuudhaan namoota biraan gahaa.